Harka fuunee akkam ooltan kabajamtoota daawwattoota keenya oolmaa guyyaa har'aa waliin isinitti maana waliin tura. Taphoonni liigii gadaa umurii 17 gadii dhiirotaan ramaddii A fi B'n marsaa sadaffaan Amboo Goolfiifaatti geggeeffamee ooleera. Ganama sa'aatii 2tti Bulbulaa fi Baatuu Bilisummaa gidduutti tapha geggeeffameen ramaddii B tapha marsaa sadaffaan Bulbulaan galchii 2f 1n Baatuu Bilisummaa injifateera. Sa'aatii 3 walakkaa irratti ammoo Amboo Duwwaa 4 fi Wallaggaa gidduutti tapha geggeeffameen ramaddii B irraa Wallaggaa fi Amboo Duwwaa 4 galchii 1 1n qabxii qooddataniiru. Sa'aatii 5 irratti Amboo Siitii Hooppii fi Dirreen Cinnii gidduutti tapha geggeeffameen ramaddii A tapha marsaa sadaffaan Amboo Siitii Hooppiin galchii 4f 1n Dirreen Cinnii injifateera. Tapha sa'aatii 6 walakkaa irratti Roobee Garjeedaa fi Urjii Dhaamolee gidduutti tapha geggeeffameen ramaddii A tapha marsaa sadaffaan Roobee Garjeedaan galchii 3f 1n Urjii Dhaamolee injifateera. Tapha waaree boodaa xumuraa sa'aatii 8 irratti Giloobaal Jimmaa fi Baatuu Dambal gidduutti geggeeffameen ramaddii A irraa Giloobaal Jimmaan galchii 2f duwwaan Baatuu Dambaliin injifateera. Ittuma fufuun liigii gadaa umurii 17 gadii marsaa sadaffaan kan ramaddii A Sulultaatti geggeeffameera. Kamisaa irraa sa'aatii 3tti Furii fi Gada Basaasaa gidduutti tapha godhameen Gada Basaasaan galchii 1f duwwaan Abdii Borii Furii injifateera. Sa'aatii 4 walakkaa irratti Akkaashaa fi Adaabbaa gidduutti tapha geggeeffameen Adaabbaan galchii 2f duwwaan Akkaashaa injifateera. Taphoota marsaa sadaffaa ramaddii Baatiin Sulultaatti geggeeffameen ammoo Dugdaa Maqii fi Inistituutii Daraartuu Tulluu gidduutti tapha godhameen Inistituutiin Daraartuu Tulluu galchii 3f 1n Dugdaa Maqii injifateera. Tapha sa'aatii 9 irratti Dodolaan Himii fi Abdii Boruu Roobee gidduutti godhameen ammoo Dodolaan Himii galchii 3f duwwaan Abdii Borii Roobee injifateera. Gama liigii Oromiyaa dubartootaa sa'aatii 6 irratti mana Abbichuu fi Abdii Boruu Furii gidduutti geggeeffamuuf sagantaan qabameen kilabiin Abdii Borii Furii sa'aatii taphichaaf qabametti waan hin argamneef murteessitoonni yeroo seeraa dorgommichaa eeguun geggeessaniiru.